Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Dura jirtu hordoftoota Ummu Mubaarak Tuubii. Hadhaan tanaa waan haarawaan isin dhufee jira. Wanti haaroftis maali jennaan mudannoo mana madamsi na mudateen isin qooduuf deema. Gama viidiyootti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Dura jirtu hordoftoota Ummu Mubaarak Tuubii. Anaa jiraatu isinin jedha. Warroonni haaraa taatan like, share, subscribe godha. Warroonni duraan jirtan immoo like godhana jajjabeessa. Maashaallah, samoonni kana immoo viidiyoo kee subscribe godhaa jirtanii. Namoonni gara mana kiyyaa dhuftan galatoomaa, hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabaja isinin jedha. Yeroo hundaayyuu like gochuu hin dagatina. Maaliif, yeroo isin like gootan viidiyoo nama baay'ee bira gayaa waan ta'eef, yoo immoo like hin goone viidiyoo nama baay'ee bira gahuu hin danda'u jechuudha. Yeroo like godhamu viidiyoo nama baay'ee bira gayaa. Mumkin immoo namni tokko irraa fayyadamuu danda'a. Kanaafuu viidiyoo like godha. Isinin jedha. Hadhaan tana maal qabadhee dhufe? Namoonni hedduun keenya seenaa hedduu qabna biyya nama kanaa keessatti. Mee maaliifiin seenaa mana mana keessatti nu mudate, seenaa mana madaa keessatti nu mudate maaliifin waliin qoonnuu jedheen dhufe. Innaa yaa'u akkuma beekamu seenaan gaariinis jira, seenaan nama gaddisiisus jira, seenaan nama gammachiisus jira. Hedduutu jira jechuudha wanti mana madaa keessatti nama mudatu. Garuu an yeroo calqabaa dhufe afaan yeroo hundumti kennaa yeroo biyya arabaan afaan Arabiffaa dubbachuu hin beeknu, baay'ee sa'aba jechuudha. Kanaafuu bishaan fidaa nuun jedha, waan biraa finna. Kaan fidaa nuun jedha, waan biraa finna. Inna maaliifin seenaa kana isiniin qooduu, isinis maaliif naan qooddanii jedheetiin isinii fide. Ani dhugaa dubbachuuf mana madamsatti seenaa hedduun qaba. Kan nama gaddisiisu ni qaba. Kan lubbuu kiyya baasu ga'es ni qaba. Garuu mee seenaa laaftuu irraa isinii haa eegalu. Innis maal isiniif fakkaate? Akkuma dhufeeni ni dhufee dhufee xiqqoo yeroo tutturu, yaa afaan dubbachuun beeku, madaamii fuute suuqii na geessite jechuudha. Suuqii na geessite, yoo suuqii suppermaarkeeta na geessite jechuudha, bakka nyaanni itti bibbitamu kanneen wanti hundu jiru. Achuma yeroo na fiddu ani buna qofa fudhadhe jechuudha. Niskaaffee qofa fudhadhe, biskuutii fudhadhe, isiin immoo indoomii naa fuute. Ani immoo indoomii hin beeku, biyyatti argee hin beeku dhugaa dubbachuuf. Inna nama barsiisu amma indoomii, ani indoomii baay'een jaalladhu dhugaa dubbachuuf. Indoomii naa fuutee galteen isiin indoomii akka firee lama sadii fuutee galteen naa fuute isiin. Ani garuu indoomii fudhanne, niskaaffee fi biskuutii fudhadhe jechuudha. Kazaan kara manaa gallee nakkaadha, indoomiin bilchaatee nyaatama. Ani immoo indoomii kanallee akkuma biskuutii si'a jechuudha. Erga mana gallee booda ani hiqaawwan bite kanneen illee kushiinama keessan kaa'ee jechuudha. Kifilii kiyyatti hin galle, kushiinama keessa kaa'ee, bakkeen hiqaan nyaanni itti rattabbuun jira waan ta'eef achuman kaa'ee. Eegas booda guyyaa tokko osoma taa'u ani beelee jennaan maaliin godhe? Dhugaa anuu ammuna ofitti hin kolfa. Indoomii fuudhee, ani indoomii akkuma biskuutii se'a, indoomii maal godhee fuudheen akka namatti jiraa isaa nyaadhe jechuudha. Kazaa indoomii jirama isaa kana kiisii keessaa banee fuudheen hin nyaadhe, caccabsee akkuma biskuutiitti yeroo nyaadhe ijoolleen agartu booda, "Yaa maamaa, yaa maamaa, yaa maamaa," ijoolleen fiddee madaamii yaamte. Achumaa madaamiin dhuftee na mudhiste, ibiddarra keette, "Yaa kun akkana akkanaan," jettee na mudhiste. Akkasittiin argee achumattuu madaamiin tun indoomii kana immoo anaa qofa naa fiduu eegalte. Anaa fiddaa fiddi, ijoollee ofiirraa dhorgiti jechuudha. Achuma an shakkee bakka nyaachuu hin dhiisee. Inni akkasii seenaan kiyyaa hedduudha. Isinis jechuudha namoonni seenaa garaagaraa qabdan, inshaallah lakkoofsa kiyya isinii maxxansa. Namoonni seenaa garaagaraa qabdan jechuudha. Gama WhatsAppii fi gama Telegramaatiin jechuudha na argachuu dandeettanii, lakkoofsa kiyya isiniif hin kaaya. Namoonni seenaa gara seenaa jireenya garaagaraa qabdan, seenaa mana madaamiidha, seenaa jireenyaa, seenaa gaa'ilaa, seenaa jaalalaa, namoonni seenaa garaagaraa qabdan heloo jettan, ani immoo tuyyuu seenaa keessan xixiqqindeessee babbareechisee isiniif hin dhiyeessaa osooniif maqaa keessan yookiin immoo eenyummaa keessan hin baasanii jechuudha. Kanaafuu namoonni seenaa babbareedaa, seenaa nama kolfisiisus ta'e, seenaa nama gaddisiisus ta'e qabdanii heloo ummoo jettan isin keessummeessuuf qophii xumurreerra jechuudha. Kanaafuu viidiyoo tiyya like gochuu hin dagatinaa, like godhaa, share godhaa, namoonni haaraa dhuftan immoo subscribe godhaa, jajjabeessaa isinin jedha. Inshaallah akkasii. Kanaafuu namoonni seenaa nama kolfisiisu qabdan, seenaa nama bohaarsu qabdan ni jira miti, seenaa yoo madaamii shantaa fidatu shantaatti fidallee hin dhabamu waan ta'eef. Dhugaa seenaa hedduu na kolfisiisu jira. An kan yoo xiyyaa dhagarraayyuu kan hedduu na kolfisiisu jira. Kanaafuu heloo jedha isinin jedha. Mucayyoo wayii seenaa ofii na himte. Madaamiin uffata miicattee akka kennite jennaan isiin immoo maal goote, saanii guurtee miicite jechuudha. Na kolfisiisa seenaa yeroo yaadadhu. Kanaafuu isinillee heloo jedhaan isinin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akka seenaa keessan naa qabdan abdiin qaba. Nagaan naa tura.